لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بغرا وربيو دما أبا بغرا وربيو دما Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko Amiin. Maatii kiristaanaa kan taatan uummati Waaqayyoo haala garaa garaaf iddoo garaa garaa keessatti argamtan nagaa Waaqayyoo jiraataatiin nagaa isiniif dhiyeessaa akkam jirtu akkam turtanii Amiin. Jiraataa maqaa isaatiin nu jiraachisee danda'a maqaa isaatiin nu dandeessisee guyyaa nuyi cubbuudhaan dabarsine bara nuyi dogoggoraan dabarsine irratti sa'aatii qalbii jijjiirannaa isa kana dabalee nuuf kennuudhaan akka waa'ee isaa barannuuf akka dubbii isaa dhaggeeffannuuf yeroo kana eeyyamee kan nuuf kenne Waaqni abbootii keenya Gooftaan Yesuus Kiristoos bara amma baraatti samiif lafarratti maqaan isaa yeroo hundumaa kan eebbifameef kan galateeffame nuuf haa ta'u. Wallaansoo isa gaarii hirmaadheera. Dorgommii koos raawwadheera. Amantiis eegeera kan jedhu lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4 lakkoofsa 7 irratti sagalee barreeffamee jiru yeroo ta'u sagalee kana mata duree godhachuudhaan waa'ee mootummaa Waaqayyoo walii wajjiniin haasofnaa, waa'ee mootummaa Waaqayyoo walii wajjin mari'annaa, dubbii Waaqayyoo walii wajjin barannaa jechuudha. Waaqni abbootii keenyaa arraba qulqulloota isaa fi arraba barattootaa irra bulee sagalee isaa akka isaan barsiisaniif isaan jajjabeessaa ture. Ammas icitii dubbii isaatii nu ibsee dubbii isaa akka barannuuf nu gargaaruun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Olitti ibsuudhaaf akkuma yaalle mata dureen barumsa keenyaa wallaansoo isa gaarii hirmaadheera, dorgommii koos raawwadheera, amantiis eegeera kan jedhudha. Sagaleen kun himoota gurguddaa 3 kan of keessaa qabudha. Himni inni jalqabaa wallaansoo isa gaarii hirmaadheera kan jedhudha. Himni inni lammaffaan immoo dorgommii koo raawwadheera. Kan inni sagalee kana mucaasaa Xiimotewosiif ergee fi waa'ee tajaajila isaa addunyaatti mul'isuudhaaf otoo hin ta'in akkamitti akka tajaajilaa ture namootatti ibsee namootarraa gatiif maqaa gaarii argachuudhaaf otoo hin ta'in qulqulluun Phaawulos sagalee kana kan inni mucaasaatiif ergee fi Xiimotewos wallaansoo isa gaarii Phaawulos akka hirmaachuu akka danda'uu fi fakkeenya akka godhatuuf qulqulluun Phaawulos dorgommii koo raawwadheera jedhee kan inni Xiimotewosii fi xalayaa kana barreesseef Xiimotewos fakkeenya isa godhachuudhaan dorgommii amantii isa gaarii akka inni raawwatuuf. Kana malees amantii koo eegeera jechuunsaa Xiimotewos amantii isaa eegee akka inni tajaajila isaa fiixaan baasuuf, akka inni tajaajila isaa galmaan ga'uuf. Dabalataanis guyyaa har'aa kiristaanonni addunyaa keessa jiran namooti biyya lafaa keessa jirru fakkeenya isa godhannee wallaansoo amantii keessa jiru isa gaarii akka hirmaannuuf, fakkeenya isa godhannee dorgommii amantii itti seenne akka raawwannuuf, fakkeenya isa godhannee amantii keenya qabeenyaadha waan ta'eef jabeessinee akka qabannuuf akka eeggannuuf qulqulluun Phaawulos sagalee kana mucaasaa Xiimotewositti barreesse. Fakkeenya nuuf ta'uudhaaf sagalee kana dubbatee jechuudha. Kanaaf Waaqni abbootii keenya himoota kana 3 irra bulee sagalee qulqulluun Phaawulos dubbate kanarra bulee wallaansoo isa gaarii hirmaachuu akka dandeenyuuf, dorgommii amantii itti seenne akka raawwannuuf, amantiis akka eeggannuuf Waaqayyo nu barsiisuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Mata duree kanarratti ibsuu akka yaalletti jalqaba wallaansoo isa gaarii hirmaadheera jedha qulqulluu abbaan keenya Phaawulos. Namoonni baay'een namoonni waa'een amantii isaaniif hin galle, waa'ee amantii nu batiin jiran baay'een amantii keessa jiraachuu hin barbaadu. Amantiis hin jaallatu. Garuu immoo wallaansoo amantii keessatti nama mudatu hirmaachuu hin barbaadan. Lola amantii keessatti nama mudatu fudhachuu hin barbaadan. Amantii jaallachuu fi amantii keessa jiraachuu fi wallaansoo amantii hirmaachuun garuu garaagaradha. Namni tokko amantii keessa gaafa jiraatu dirqama wallaansoo amantii fudhachuu qaba, lola amantii hirmaachuu qaba. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan isaan jaallateef, kan isaan fo'ate, kan isaan filate duuka bu'oota isaa barattoota isaatiin maal jedhe? Ana duukaa yeroo buutanii kan koo yeroo taatan hojii koo yeroo hojjettan waa'ee kootiif rakkootu isinirra ga'a.
waa'ee kootiif qormaatatu isinirra ga'a. Maqaa kootiif jettanii ni ari'atamtu. Anaaf jettanii ni himatamtu. Abbootii murtii duratti anaaf jettanii ni dhiyaattu. Jedhee Yesuus Kiristoos kan inni dubbateef amantii keessa wallaansoon akka jiru. Amantii keessa lolli akka jiru. Amantii keessa lolli hafuuraa akka jiru kiristaanotatti ibsuudhaaf barattoota isaatti ibsuudhaaf qulqulluun Phaawulos wallaansoo isa gaarii hirmaadheera jechuunsaa isa kana ibsuudhaaf amantii keessa wallaansootu jira. Amantii keessa lolatu jira. Amantii jaallachuu qofaa miti. Kiristoosin jaallachuu qofaa miti. Amantii keessatti lola nu mudatus hirmaannee injifachuudhaaf yaalu. Amantii Kiristoos keessatti Waaqayyoon amanuu keessatti lolaaf wallaansoon mudatan hunduma isaa injifachuudhaaf yaaluuni barbaachisaadha waan ta'eef qulqulluun Phaawulos ani wallaansoo isa gaarii hirmaadheera jedhee dhaamsa nuuf dhaamuunsaa dhaamsa Ximootiyoosiidhaaf dhaamuunsaa nuunis akkuma Phaawulos jabaatee wallaansoo amantii hirmaate nuunis addunyaa kanarra amma jirrutti amantii kana keessa amma jirrutti wallaansoo isa gaarii hirmaannee gara mootummaa Waaqayyootti akka deemnuuf galma yaadne bira akka geenyuu fi sagaleen kun nuuf dubbatame jechuudha. Haa ta'uti wallaansoonni gaariin maalidha? Wallaansoonni gaarii kan jedhame maalidha? Foonni keenyaaf lubbuun keenya yeroo hundumaa wal lolaa jiraatu. Wallaansoo gaarii jechuun tokko kanadha. Foonni keenyaaf lubbuun keenya sa'aatii 24 nuyi jiraannu wal lolaa jiraatu. Halkan foonni keenyaaf lubbuun keenya wal lolaa wallaansoo waliin qabaa jiraatu. Guyyaa nuyi jiraannu guyyaa ifa keessas foonni keenyaaf lubbuun keenya wallaansoo waliin qabaa jiraatu. Qulqulluu abbaan keenya Phaawulos ergaasaa gara warra Galaatiyaa boqonnaa 5:17 irratti barreesse irratti maal jedhaa? Fedhiin foonii hafuuraan ni morma. Hafuurris fooniin ni morma. Waan yaaddan akka hin raawwanneefi isaan kun lamaan waliin mormaa jiraatu jedha qulqulluun Phaawulos. Foonni keenya lubbuu keenyaan mormaa jiraatu. Lubbuun keenyas foon keenyaan mormaa jiraata. Foonni keenya lubbuu keenya lolaa jiraata. Lubbuun keenyas foon keenya lolaa jiraata. Jarri kun wal lolaa jiraatu. Kanaaf kiristaanni addunyaa kana keessatti fedhii foon isaatii eegee, hawwii foon isaatii eegee, yaada foon isaatii eegee yoo jiraate lubbuu isaa cunqursee, lubbuu isaa garboomsee, lubbuu isaa bichisiisee jiraate jechuudha. Garuu kiristaanni addunyaa kana keessatti fedhii foonii lubbuudhaaf bichisiisee, aangoo foonii aangoo lubbuu jalatti bichisiisee, yaada foonii yaada lubbuu jalatti bichisiisee, lubbuun isaa foon isaa akka hoogganu, lubbuun isaa foon isaa akka bitu godhee kiristaanni dachee kanarra yoo jiraate hafuuraan mo'atee jiraachaa jira jechuudha. Hafuuraan injifatee jiraachaa jira jechuudha kiristaanni. Kanaaf wallaansoo inni guddaan kiristaanni dachee kanarratti godhu, lolli inni guddaan kiristaanni dachee kanarratti godhu lola foonii fi lubbuu gidduutti geggeeffamudha. Lola hafuuraa fi lubbuu gidduutti geggeeffamudha. Qulqulluu abbaan keenya Phaawulos irra deddeebi'ee waa'ee wallaansoo gaafa dubbatu, waa'ee lolaa gaafa dubbatu, foonni hafuuraa wajjin akka wal lolu, hafuurris foonii wajjin akka wal lolu, jarri kun wallaansoo waliin qabaa akka isaan jiraatan qulqulluun Phaawulos sagalee isaarra kaa'ee jira jechuudha. Kanaaf nuunis dachee kanarratti wallaansoo inni guddaan nu eeggatu seexanarraa wallaansoo yoo qabaanne iyyuu, dachee kana biyya lafaarraa wallaansoo yoo qabaanne iyyuu, qormaata garaagaraarraa, rakkina garaagaraarraa inni guddaan lolli keenya garuu, inni guddaan wallaansoon keenya garuu sagalee Waaqayyoo akka dubbatutti foonniif hafuurri kan isaan walii wajjin geggeessanidha. Foonni keenya akka nuyi fedhii lubbuu eegnee hin jiraanneef lola geggeessa, wallaansoo geggeessa. Foonni keenya akka nuyi hin tsoomne barbaada, akka nuyi hin saganne barbaada, akka nuyi abboommii Waaqayyoof seera isaatti bitamnee hin jiraanne barbaada. Kun lola foonni lubbuu irratti geggeessudha. Lubbuun keenya immoo akka nuyi tsoomnu barbaada, akka nuyi sagannu barbaada, akka nuyi abboommii seera Waaqayyootti bitamnee jiraannu barbaada, akka nuyi mootummaa Waaqayyootiif jabaannee of qopheessinu, akka nuyi obsinu, akka nuyi abdannu barbaada. Kanaaf fooniif lubbuu gidduutti kanatu geggeeffama jechuudha. Foonni keenyaaf lubbuun keenya dachee irratti wal lolaa akka jiraatan yeroo hundumaa dagachuun nurra hin jiraatu, irraanfachuun nurra hin jiraatu. Ani wallaansoo isa gaarii qabeera. Wallaansoo isa gaarii mo'adheera, lola isa gaariitti hirmaadheera jechuu kan dandeenyu fedhii foon keenyaa lubbuu keenyaaf yoo bichisiisne, fedhii namummaa keenyaa fedhii hafuura keenyaatiif yoo bichisiisne, yeroo san akka qulqulluu Phaawulos ani wallaansoo isa gaarii hirmaadheera, lola isa gaariitti hirmaadheera jennee dubbachuudhaaf ija jabinaa argannaa jechuudha. Waaqayyo akka qulqulluu Phaawulosiin jabeesse hunduma keenya nu jabeessuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Ammas dabaluudhaan qulqulluu abbaan keenya Phaawulos ergaa isaa gara warra Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 13 irratti barreesse irratti maal jedhaa? Akka fedha fooniitti yoo jiraattan ni duutu jedha.
Ka fedha fooniitti yoo jiraattan ni duutu. Hawwii foon keessanii eegdanii yaada foon keessanii raawwattanii yoo jiraattan ni duutu. Namni akka fedha foon isaatti jiraatu ni du'a. Du'a har'aa du'atu hin ta'in du'a bara baraa du'a. Du'a yeroo du'atu hin ta'in du'a yeroo hin qabneef daangaa hin qabne du'a isa mootummaa Waaqayyoo keessatti nu eeggatu du'a. Maal waan ta'eef akka fedha foon isaatti waan jiraateef. Garuu jedha qulqulluun Phaawulos hafuuraan fedha foon keessanii ajjeesaa yoo jiraattan jireenya argattu jedha. Hafuuraan fedhii foon keessanii ajjeestanii yoo jiraattan jireenya argattu. Ammas lolli keenya wallaansoon keenya yeroo hundumaa eenyu waliin jechuudha. Foonni lubbuu irratti kan geggeessu. Lubbuun foon irratti kan geggeessudha lolli keenya. Lolli nuyi hirmaanne allola gaarii hirmaadheera jechuu dandeenya. Wallaansoo gaarii hirmaadheera jennee fuula Waaqayyoottis fuula namaattis ragaa ba'uu kan nuun dandeenyu. Akka qulqulluun Phaawulos dubbate lolli gaariin sun inni guddaan lola fooniif lubbuu gidduutti geggeeffamudha. Namni wanta kam injifachuu hin danda'a garuu foon isaa injifachuutu itti ulfaata. Namni addunyaallee injifachuudhaaf yaala. Hafuura seexanaallee baqachuudhaaf yaala. Garuu namni wanta inni injifachuu dadhabu guddaan fedhii foon isaa, fedhii namummaa isaa, fedhii jireenya isaa injifate Waaqayyo wajjin jiraachuun baay'ee itti ulfaata. Kanaaf lolli keenya inni guddaan injifanneerra jennee nuyi fuula Waaqayyootti ittiin gonfoo argachuu dandeenya, ittiin gatii argachuu dandeenya, ittiin jireenya bara baraatti galuu dandeenyu. Lolli keenya inni guddaan lola hafuuraaf foon gidduutti, lubbuuf foon gidduutti geggeeffamudha. Waan ta'eef qulqulluun Phaawulos dabaluudhaan akka fedha fooniitti yoo jiraattan ni duutu. Hafuuraan lubbuudhaan fedhii foon keessanii ajjeestanii injifattanii yoo jiraattan garuu Waaqayyo biraa jireenya argattu jedhee kan hin dubbateef sagalee kana kan hin barreessee fi ammas lolli keenya wallaansoon keenya inni cumaan fooniif lubbuu gidduutti ta'uusaa nu hubachiisuudhaaf jechuudha. Kanaaf nuyi kiristaanonni har'a sa'atii kana dachee kanarra jiraachaa jirru. Yeroo kana biyya lafaa irratti argamnu, mana Waaqayyoo keessatti argamnu, lolli guddaan jireenya keenya halkaniif guyyaa yeroo hundaa mudatu lola fooniif lubbuu akka ta'e beekuutu nurra jiraata. Isa kanaaf of qopheessuudha yeroo hundaa. Foonni keenya lubbuu keenya mo'achaa akka hin jiraanne, foonni keenya lubbuu keenya injifachaa akka hin jiraanne, irra caalaatti lubbuun keenya, hafuurri keenya, foon keenya mo'atee injifatee fedhiin foonii fedhii lubbuutiif bitame, hawwiin foonii hawwii lubbuutiif bitame, yaadni foonii yaada lubbuuf yaada hafuuraatiif bitame akka jiraatuuf isa kanaaf dhama'uuf wallaansoo qabuuf loluu qabna amantii keessatti jechuudha. Waaqayyo ammas irra deddeebi'uudhaan lubbuu keenya jabeessee hafuura keenya jabeessee wallaansoo isa gaarii kana nu hirmaachisuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Abbootiin keenya qulqulloonni dachee kanarra yeroo jiraachaa turan wallaansoo isaan qabaa turan guddaan foon waliinidha. Fedhii foonii fedhii yaada foonii waliinidha. Abbootiin keenya wallaansoon isaanii lolli isaanii guddaan kan isaan soomanii namummaa isaanii huqqisaa turaniif foon isaanii wajjin wallaansoo qabuudhaaf. Kan isaanii gogaa horii uffachaa turaniif foon isaanii wajjin wallaansoo qabuudhaaf. Abboonni keenya kan isaanii mana dhiisanii holqa keessa jiraachaa turaniif foon isaanii waliin wallaansoo qabanii mo'achuudhaaf. Foon isaanii kana injifatanii wallaansoo isa gaarii hirmaadheera jedhanii Kiristoos duratti ija jabinaan dubbachuudhaaf abbootiin keenya qulqulloonni warri dur darban lolli isaanii guddaan wallaansoo isaanii guddaan fedhii foonii wajjin yaada foonii wajjin lola isaan geggeessaa turan ture. Mana kiristaanummaa keenya keessatti namni qulqulluuf jabaan maqaan isaa qulqullummaadhaan ka'u hayyoota amantii abboota amantii keessaa Musee Gurraacha kan jedhamu nama biyya Gibxiitu jira. Musee Gurraacha jedhama. Musee inni gurraachi nama jeesee jiraatu ture utuu gara Waaqayyootti hin deebi'in. Nama bosona keessa taa'ee shiftaa ta'ee nama saamaa jiraachaa ture qulqulluu abbaan keenya Musee Gurraachi. Musee Gurraachi kun garuu gara Waaqayyootti yeroo deebi'u, gara Kiristoositti yeroo deebi'u, abbootii amantaa naannoo sana jiran irraa dubbii amantii gaafa baratu nama jabaa ta'e, nama cimaa ta'e. Biyya sana keessattis warra monokkosanii wajjin monokkosuudhaan jireenya monoksummaatti jireenya isaa dabalate. Nama Waaqayyoo ta'e, gonfoo mataa isaa irra kaa'ate. Haa ta'u malee seexanni gara Waaqayyootti yeroo inni deebi'u, gara amantiitti yeroo inni deebi'u, qulqulluu Musee Gurraacha jedhamu kanaaf hin ciifneef seexanni. Amantii keessa isa baasuudhaaf seexanni wallaansoo isaa waliin qabe. Fedhiin foonii wallaansoo isaa hin qabe. Garuu qulqulluu Musee Gurraachi kuni jajjabaachuudhaan gara abboota amantaa deeme ilaa rakkoo akkasiin qaba abjuu kootti natti deddeebi'ee seexanni waan durii na yaadachiisa.
Foon nyaachuutuun hin barbaadin foon nyaachuu natti mul'isa. Akkuman dur nama saamaa ture, akkuman dur shiftaa ta'e nama ajjeesaa ture abjuudhaan kana natti mul'isa jedhee qulqulluu abbaan keenya Musee gurraachi yeroo inni abbootii amantaatti himatu, abbootiin amantaa maal jedhanii isa gorsu turanii, Musee jabaadhu, kadhadhu. Wanti guddaan jabaatanii kadhachuudha. Irra caalmaatti garuu Musee wanta ati beekuu qabdu, saroonni manni foonii balballi yookaan karri mana foonii banaa ta'ee utuu jiru, saroonni mana foonii duraa hin deemanii. Mana foonii duraa saroonni hin baqatanii. Karri mana foonii yoo cufame, balballi mana foonii yoo cufame garuu saroonni mana foonii duraa hin deemu. Kanaafiyyuu jabaadhu. Hamma karri mana foonii cufamutti, balballi mana foonii cufamutti saroonni foon argachuudhaaf balbala mana foonii dura ciisu. Gaafa manni foonii cufamu garuu saroonni garaa kutatanii, abdii kutatanii, sokkuu jedhanii abbootiin amantaa isa jajjabeessaa turan. Jajjabina abbootii amantaa irraa argate kanaan qulqulluu abbaan keenya Musee gurraachi kadhannaatti jabaatee, tsoomiitti jabaatee, akkuma abbootiin amantaa isa barsiisan kana karra mana foonii isaa cufuudhaan, kana jechuunis yaada foon isaatii afuuraan mo'achuudhaan, kadhannaadhaan mo'achuudhaan yaada foon isaatii cufee saroota kan jedhaman afuuronni xuraa'oon, saroota kan jedhaman afuuronni seexanaa, afuuronni fedhii foonii, afuuronni yaada biyya lafaa kana nama yaachisan akka isa irraa fagaatan godhe jireenya foon isaatii, jireenya afuuraan injifatee gadaamii keessa yookaan lafa onaa keessatti nama jireenya isaa dabarse nama jabaadha qulqulluu abbaan keenya Museen gurraachi jechuudha. Kanaaf lola amantii jechuun inni guddaani lola foonniif afuurri walii wajjin geggeessanii jechuudha. Isa kana ibsuudhaaf qulqulluun Phaawulos ammas maal jedhee jira? Warri kan Iyesuus Kiristoos ta'an, warri kan Iyesuus Kiristoos ta'an fedhii fooniif hawwiisaa fannisaniiru jedha. Fedhii fooniif hawwiisaa fannisaniiru warri kan Iyesuus Kiristoos ta'an jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Akka abbaa keenya Musee amma, akka abbootii keenya qulqulloota warra dur darbanii, warri kan Iyesuus Kiristoos ta'an, Kiristoosiif warri of bichisiisan, Kiristoosiif warri of kennan, kan Kiristoos warri ta'an hawwii foon isaanii irra jetaniiru, mo'ataniiru. Hawwii foon isaanii irra jechuu duwwaa miti, fannisaniiru jedha qulqulluu abbaan keenya Phaawulos. Barreeffama isaa uummata Galaatiyaatiif barreesse boqonnaa 5:24 irratti warri kan Kiristoos ta'an hawwii foonii, fedhii foonii fannisaniiru jedha. Kiristaanni mo'atee kan inni injifadheera jechuu danda'u, wallaansoos jabaatti hirmaadheera kan inni jechuu danda'u yaada foon isaatii. Namummaa isaa keessaa Waaqayyoo irraa fagaadhu waan isaan jedhu. Abboommiif seera Waaqayyoo cabsi waan isaan jedhu. Kiristaanni yoo mo'ate gaafa sana akkuma qulqulluu Phaawulos ani wallaansoo isa gaarii hirmaadheera jechuu danda'a. Kiristaanni jechuudha. Kanaaf wallaansoo isa gaarii jechuun lola isa gaarii jechuun walumaa galatti maal jechuudha? Fooniif lubbuu gidduutti kan geggeeffamu jechuudha. Kiristaanni afuura isaatiin foon isaa yoo mo'ate wallaansoo isa gaarii hirmaateera jechuudha. Wallaansoo isa gaarii hirmaannee mootummaa Waaqayyoo akka gallu Waaqa hunda keenya nu gargaaruun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Dabalataani qulqulluun Phaawulos wallaansoo isa gaarii hirmaadheera erga jedhee booda maalidha kan itti aanu? Dorgommii koos raawwadheera jedhe. Dorgommii koo raawwadheera. Kun sagalee jabaadha. Kun sagalee guddaadha. Namoonni baay'een guyyaarraa dorgommiitti lixu malee dorgommii fiixaan hin baasani. Amantiitti lixu malee amantii fiixaan hin baasani. Tajaajila jalqabu malee tajaajila hin xumurani. Faaruu hin jalqabu, lallaba hin jalqabu, diqunnaadhaan tajaajila keessaan jalqabu, lubummaadhaan hin jalqabu, garuu hin xumurani. Wanti guddaan adeemsa amantii keessatti raawwachuudha malee jalqabuu miti. Jalqabuuf yoo ta'e gabaashantu gooftaa Yesuus Kiristoosiin hordofaa ture. Gabaashan keessaa garuu nama 12 duwwaatu biratti hafe. Jalqabuudhaaf yoo ta'e gooftaa Iyesuus Kiristoos namoota hedduu of hordofsiisee deemaa ture. Namoota hedduutu isa duukaa deemaa ture. Isaa wajjin kan jalqaban baay'eedha. Garuu warri isaa wajjin jalqabe hedduun isaa wajjin adeemsa amantii hin raawwanne, hin xumurre. Kanaaf lallaba jalqabuu miti guddaan, faarfannaa jalqabuu miti guddaan, qiddaasee jalqabuu miti guddaan raawwachuudha fiigicha amantii. Kanaaf qulqulluun Phaawulos fiigicha koo raawwadheeraa jedha. Deemsa koo raawwadheeraa jedhee dubbata. Kun sagalee guddaadha, sagalee jabaadha. Fiigicha ofii raawwatanii, deemsa amantii qaban raawwatanii ani raawwadheera jechuun miindaa duwwaatu na eeggata jechuudha.
Gonfoo duwwaatu na eeggata jechuudha. Gatii mootummaa waaqayyoo duwwaatu na eeggata jechuudha. Kanaaf fiigicha koo raawwadheeraa jechuu kan nama dandeessisu Kiristoosii wajjin deemsa jalqabuu miti. Kiristoosii wajjin deemsa xumuruudha. Waaqayyoo wajjin deemsa jalqabuu miti. Waaqayyoo wajjin deemsa xumuruudha. Kanaaf namoonni baay'een hin jalqabu garuu hin xumuranii jenneerra. Dorgommii jalqabuun faayidaa akka hin qabne qulqulluudhumti Phaawulos dubbateera. Isa waaqarraa miti isa biyya lafaa kanaawu dorgommii biyya lafaa kana irra jiru namoonni addunyaa kana irra jiran akka seera dorgommichaatti hin fiigan yoo ta'e akka seera dorgommichaatti dorgommiitti hirmaatan yoo ta'e gatii barbaachisaa ta'e gonfoo barbaachisaa ta'e argachuu hin danda'ani. Ergaa abbaa keenya qulqulluu Phaawulos mucaasaa Xiimootiyoosiif barreesse isa lammaffaa boqonnaa 5:2 namni dorgommii irra jiru akka seera dorgommii sanaatti yoo dorgome malee gonfoo argachuu malu argachuu hin danda'u jedha. Namni dorgommii tokkotti seene akka seera dorgommii sanaatti yoo dorgome malee akka seera dorgommii sanaatti yoo fiige malee isuma addunyaa kanaayyuu isuma biyya lafaa kanaayyuu gatii sana argachuu hin danda'u. Amantii keessatti immoo hafuura keessatti immoo dubbiin hafuuraa kan biyya lafaarra cimaadha waan ta'eef namni yoo jabaatee akka seera waaqayyootti dorgome malee akka seera hafuuraatti dorgome malee akka seera amantiitti yoo dorgome malee gonfoo barbaachisaaf gatii barbaachisaa argachuu hin danda'u. Kanaaf qulqulluu abbaan keenya Phaawulos dorgommii koo raawwadheera yeroo jedhu akka seera dorgomuudhaaf waaqayyo isaaf kennetti dorgomee fixuusaa ibsa. Sababiin isaa dorgommiin addunyaa kanaa lafa mijataa irratti kan dorgomu miti amantii keessatti. Amantii waaqayyo kan nuuf kenne karaa qalloo irra fiidduudha kan nuun jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos. Daandii isa qalloo irra fiidduu. Daandii isa qallaa irra deemtuu jedhe. Kanaaf dorgommii addunyaa kana irratti Kiristoosiin argachuudhaaf mootummaa isaa argachuudhaaf jireenya bara baraatti galuudhaaf kiristiyaanni karaa qallaa irra fiiga, karaa mijanne irra fiiga. Karaa bu'aa bayii qabu irra fiiga. Karaa dukkanni itti baay'atu irra fiiga. Karaa qormaanni seexanaa biyya lafaa itti baay'ate irra fiiga. Kiristaanni karaa akkasii irra fiiga. Karaa beela qabu, karaa dheebuu qabu. Karaa kana irra fiiganii fiigicha raawwachuun ulfaataadha. Karaa kana irra fiiganii fiigicha xumuruun ulfaataadha kiristaanaaf. Kanaaf qulqulluun Phaawulos an fiigicha koo raawwadheera yeroo jedhu miindaa duwwaatti isa eeggata. Gonfoo duwwaatti isa eeggata. Gatii duwwaatti isa eeggata. Nuyi garuu fiigicha koo raawwadheera jennee dubbachuudhaaf karaawwan amma caqasaman hunda isaanii karaa rakkinaa, karaa qalloo ta'e, balbala dhiphaa ta'een ol galuu nu gaafata. Karaa qallaa ta'e irra obsaan deemuu nu gaafata. Kanaaf qulqulluu abbaan keenya Phaawulos itti dabaluudhaan maalidha? Dorgommii isa nu fuuldura jiru obsaan dandeenyee fiiguu qabneedha. Ibroota boqonnaa 12:1 dorgommii isa fuulduree keenya jiru obsaan dandeenyee fiiguu qabna. Kana achi raawwachuu hin dandeenyu. Fiixaan baasuu hin dandeenyu. Gonfoo yaadame argachuudhaaf, gatii yaadame fudhachuudhaaf, miindaa Kiristoos warra dorgommii keessa jiranii dorgommii sana raawwatan injifatanii miindaan isaaniif kenne argachuudhaaf kiristaanni nuti guyyaarraa dorgommii keenya keessatti obsaan fiiguutu nurra jiraata. Karaawwan rakkisoo sana, karaawwan dhiphoo sana, karaawwan qalloo ta'an sana obsaan yoo irra fiigne duwwaa miindaa nuuf qophaa'e, gatii nuuf qophaa'e jireenya bara bara argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf dorgommiitti galuu miti jechuudha wanti guddaan. Dorgommii raawwachuudha. Fiigicha amantiitti seenuu miti wanti guddaan. Fiigicha amantii sana obsaan raawwachuudha. Jabinaan raawwachuudha. Baay'een faarfataa taanee namni nu argeera utuu raawwatiin keessaa baaneerra. Lallabaa taanee namni nu argeera utuu raawwatiin keessaa baaneerra. Dibata tajaajila diqunnaa yookaan lubummaadhaan namni galma isaa keessatti nu argeera utuu raawwatiin keessaa baaneerra. Kanaaf jalqabuu miti wanti guddaan raawwachuudha fiigicha amantii. Qulqulluun Phaawulos fuula waaqayyoottis fuula namaattis mucaasaa Xiimootiyoositti xalaa barreesse irratti yeroo dubbatu ani fiigicha amantii raawwadheera yeroo jedhu xumuruu isaa mul'isuu isaati. Lallabee xumureera, kiristaanota eegeera, hojii waaqayyoon itti kenname fiixaan baaseera, karaawwan rakkisaa ta'an beelaaf dheebuuf rakkoo qaban raawwadheera jedha. Akka raawwannuuf waaqayyoon hunduma keenya nu gargaaruun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Akka raawwannuuf ammas waaqayyo nu gargaaruun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Yoo kanan ta'e garuu fiigicha amantii keenya hin raawwannu yoo taane deemsa amantii keenya hin raawwannu yoo taane jalqabuun keenya miindaa nuuf kennisiisuu hin danda'u. Gatii nuuf kennisiisuu hin danda'u. Sadoomiif gamooraa keessaa bahuudhaaf haati manaa looxii wajjin deemsa jalqabdeetti. Hin raawwanne garuu. Deemsa jalqabdeetti. Fiixaan hin baafne garuu. Deemsa jalqabdeetti galmaan hin geenye. Zohaariin gahuu hin dandeenye. Biyya yaadame gahuu hin dandeenye. Haati manaa looxi galmaan gahuu hin dandeenye deemsa ishee.
لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بغرا بربيو دما